Zikrii ajaa'ibaati jirti jechuu bara. Si galtee nama meeqa salaatarraa busy gooti sammuu. Takkanaati jira bara musiibaa. Gara tokko uffattee gara kaan achi deebitee koottu na laale wii. Miila sii kana faalu qaqqabaa bara. Hanqam takka qaamni kiyya bareedaa. Fuula qofaa miti qaama kiyyaas laali jecha ifirra guurtee bar subhaanallah. Si galtee inumaa watudhiru adru harkaas akkana ol qaqqabdi boo. Maammadoon ammaan tana maarreedha jetti harkaas ol qabdi bara. Kan agarsiisu jirti bara harkasii. Wanni tiya kana. Maarreen akkana jetti. Washuuroon naqa. Ammaas kana qofatti oolti waa seetaa. Mataadhaas washuur mataas baafteeti dhedheeraa ta'uu isii ilaala asiin akkana gooteeti akka imaamata kiyyaa kana firra keessee as jalaan akkana rifeensa agarsiifti. Akkana jechaadha. Rifeensi asii mul'ata. Rifeensa dheeraan qaba jechuusiitii bara. Asiin akkanatti waan akka fooxaa haphii takka agartee firra keessee miti. Asiin akkasitti rifeensa kanaas garsiifti. أو ضيقة التي تبرز الحجم الأعضاء يوخا هجو كان قامت متنتو خفوفا كان قامت متنتي ودو ماري بانتن كان دبا كان خيسا چبافتو اتمتنتي أسينيس غرغرتي أرما هنگا قبضو كان هيتي قسي أسبافتي كان غرسيفت المديرة فتدعو إلى عظيم المنكر والفحشاء منكر قدتي غرزنا نما يامتي ميكا هريبا دوركتي الكن سنگودو dhiira meeqa haftee miskiinni qoba galaalkan nam tokko bira hin jiru tana arke maal ta'a baditti ka yaadu isa goote jechuudha. Yoomin guyyaa takka isii tanaa wajji qunnamtii godhaan qajee yaadu takka nama meeqaan gahaa jirti jechuudha. Dhiira meeqa rakkoo fidaa jirti. Huccuu kanaa uffatte jechuudha. فهن بتلك الألبسة المائلات بأنفسهن عن الحق kana qofa sitti hin fakkaatin. Uffata kanaa uffachuu wajjin haqarraa dabdee jirtiifiif. Ifi haqarraa meeyxeeti namallee haqarraa meeysaa jirti. Maa'ilaatun bianfusihinna anil haqq ikhtiyaaran filattee ifi wa ila alfitnati israaran gara mokkoraa nama oofuudhaaf irrattiinumaa bar. Mee taap godhaa gaaboo akkas godhaa gaa jetti barteessee. Ha qophooyitee bara akkasitti fidanii bar wajjin ta'anii asiinis dhufanii inumaa karaa tikitoo kanatti haanuma daawwatanii haanuu guddisanii namni hedduun beekamu barbaaddi beekte taap akkas godhi gaa'ii ja'an tattaanii boo sii galtee israaran muumilaatin lirrijaali min dawi alquluubi almariida dhiira warra gartee miskiinaadha mana hin qabne keessaafoo qalbiin isaa dhukkuba qabdu nama gartee fi umma zinaarraa ta'ubbate faa maaliin siima kayfi umma zinaarraa ta'ubbatee egaa dhiiroo gara rabbii deebi'e ififu dhukkubaa qalbii keessa jira bara. Tawbatee bakka san hin geenye itti kakaasaa jiran jechuudha. Hoottu kara keenya as jirra nuti kara tiiktook as koottu yaamaa jirti jechuudha. Hoggaa magaalaa keessa deemtus hoggaa bakka kanaa deemtus jechuudha. Waan ajaa'iba sitti ta'u dhiira warra qalbiin isaanii dhukkuba qabdu kana kararraa meessaa jirti. Akkamitti bialwaan ilmughriyaat bifa nama jallisu hundaan fuula waa firra guuruu bira kuttee rifeensa firra guuruu bira kuttee qaama sii kana akka hunda goggootee nama kana gartee warra qalbiin isaanii rakkina qabdu ifiifuu karaa laafina imaanaa qabdu rakkoo meeqarra kaayaa jirti boo. Min daafi tasattur ijaaba uffachuu diddaadhaaf sattarri laaffiftee dantaa dhabdee jechuudha. Wafitnatu ta'attur tana qofan sayin yeroo bira kuttufaa shittoon isii irraa deemtuu ajaa'iba goota uye. Ifinneeyxee hoggaa magaalaa keessa deemtus asiinis afinneeyxee hoggaa isheen si cinaa gatteessu akkana zaw si gooti shittummaan isiin finneeyxee deemtu. Kana maaliin sii magaa kana qofaa miti fuulli isii wanni isiin firra guurte atuu ni beeytaa'oo amma silaa'oo bar zamana kana dhiirtinis hoggaa laallataa deemtu afaanuma ol laalle kadhiiraa yoo laallataa dhaqe mana rifeensaa dhaqee tolchee fuula kana akka hunda godhee firratti oolee sa'a meeqa keessa taa'ee dhaqee laallata. Isiin sa'a 16 moo maal teessee waa firra guurti guyyaa isii laallatu deeman. Afaanuma ol laalemma namni akkuma jiraate rabbi haa qajeelchu. Haaya! Duwwa waljuraatu ala almuhaadasati rijaal aboo eessa badde jettii bara. Dhiira hoggaa hojii kanaas barbaadde bari isumaatu inumaa haasisa dhiira haye eessa kuttan akkami nagee qabdanii fayyaadhaa. Aboo maa badde hadduu tana sin agarree bar haasawa isiin dhiira wajji haasoytu tiktok kana keessa seentee afeerte haa akkami nagayaami haa fuudha feetaa si fuusifna akkami umriin tee meeqa dalagaan tee meeqa hayyee ati akkami eessa jiraattu. Haasawni gartee asiin eegale gaayeeti. Haasawa isiin dhiiraa wajji haasawitu maal jeetiin kam dhiisee kam siima jechuudha. Ta kitaaba hirriibaa qaraasiftuu fi ta kara biraa qaraasiftus haasawni isii waan nama ajaa'ibsiisu. Dhiira kana goote. Awil khalwati bihim yookaan gartee ijaazaa guuteeti maqoo baatee jinsii ajaa'ibaatti keessa shittootti neexee ofirraa tolchitee gabbinaa dhiiraa seenti. Khalwaa. في بعض الأحوال ولا شك أن ذلك من نقص العقل والدين. عقلين سي إرنا تودا في دين سي إرنا تودا كما قال صلى الله عليه وسلم إرجما ربكم جام فإن نقص العقل عقلي نقا إرتنمني ها مظنة التفريط والتقصير وان دلقوا على دانقا دبرو تكا يوخا وان دلقوا سن الرأي الرسو خانا إيقال نمني لالين سجوابتهم ماس وذلك دافع إلى الانسياق عاطفة جل ديمتي عقلي سمو إسي ديبفتي أبو أني إفقافتي سلا ورخين مال نانجا إبر يوغرتي ربي مال نانجا جتشولي إسي غيس إيمان نجران اللي تاتي إفد ديبتي ديرو أبليسان قبا أبان قبا هادان قبا غسان الرادالدين قبا دبين تناكمي جتي سمو إسي ديبفتين قافتو إنما قات ربي صداتيو تاتي إيمان ربي خيس خاص كديبتي سبو ربي كنا أركامي تبين تنا كمديرو عقلي سي فدي تنغرتي مالك بكمتي بربادو جرى لمان كان جچ كان تهو ديفتي سلا خنه بتي دبين تو واغاري ركوني سيدا متي خركو قبد الرغدا خركو قبد ديرا ديرا الرغدا خركو قبد dhiirtii irra guddaan rakkoon inni qabu guyyaa dura inni abalu aruuza godhatee feesbuuk irra garra dura gara tiiktookiin agarta hoggaa namni dura fuudhe ka dhungatee gallakkisuu fi hawaan godhus dhiira kaan obboleettii xiyyaan halaalaawii hanqa isiin bareedduu fi maal godhe irraa tottolchee xapxap godhee waa hunda godhee gallakkisa. Si galtee manuma kana dhiirtii mana kana jirtu dubartiin akka feete taati warri biyya arabaa ergatee biyya tattaa'u kuni dhiirumaami. Maallaqumaa ergitu malee waan feete adaleeddu. Irra guddaan ijoolleen tiktook irraa dhiiganuudhaaf asii kanatti haf nama gootee tiktook illee nama jibbisiisu ijoollee biyya arabaati. Ijoollee biyya arabaa keessa jirtu. Maaltu kana godha? Warri maallaqa baatii irraa yoo isiin ergu baatti balaa biraati. Garuu waan feete adaleeddu. Iimaanni keekam jira maalirra jirtan jaaniin jechuudha. Fattaqullaha ibaadallah fi nisaa. Aboo ati khadiiraa Mahammadoo rabbii kee sodaadhu. أبو أتي أبا أبلو خسين جان أنا ما قاعد اللي دوم فلو يا أبا أبلو خايفين جد أبليتي تنامني كانت تيك توك الرت ها فرينا كاتي واهند قدي كنا قدي قدربوني فيتا حارتين فيتا كنا تو أبو ربي صدادا ما لي خركر رونياتي أم النساء ورينا فان قبل خوني بويه نياتي مو مالي كانوا بليتيني سكوما فيتي تاتو كان قرتي هاتيني سخرما فيتي ديمت warri hundinuu akkuma fedhe ta'u aboo isin dhiirtii eessa jirtan ati jaartiin tee feesbuuk irraan jaartii dhaabbattu suuraa isii rifeensa isii banaa harkatti maratee wuyye feesbuuk irraan ejja boo ati maal taati dhiirunuma kaan intalati jeetiin dhaabbataan kaan jaarti jeeti kaan obboleetti jeeti uummanni kamse maal ta'e namni maal ta'e hinaaffaa maaliif dhabe namni maaliif hin hinaafne boo feesbuukaa isii wajji qabamoo obboleettii teetoo kabajaa maatti hin goone. وغاروا علينا هنا في بو وقوموا بما وجب الله عليكم والربي واجب سن الرقودين دابدا الرتينا فاجارتي وبليتي فإن الله تعالى ربنا عز وجل قوامين سنغودي الديرة ورغرتي ما نبولچ سغودي انغو سيف كني انغو ربي سي خنه كان غدي لكسين بيالا ارغتي اسين الكوام فيت دلغا بولتي تيك توك راسي dhiira meeqa ka tawbatellee tawbaa harka balleessaa jirti. Miskiinni tawbatee dhiiroo khayrii laala jee yoo dhaqees khayrii maal harka isiichirraa iyyitu tana harka. Afaan isaatii ni beekaatii xiqqoon laala osuma ja'uuti tawbaa isaallee harka balleessitee waa meeqa gooti. Ati khadhiiraa eessa jirta? Rabbiin ajajaa si godhe mana kee keessatti. Tika rabbiin sirra kaa'e eegutti hin jirtu yaalma dhiiraa. Rabbal aalamiinaan dhiira dubartiirra caalchiseeti dhiirtii akkuma rabbiin jee arrijaalu qawwaamuun ala nisaa dhiiraat dubartii bulchuu qaba jee heeratti ajajuu waan isin irra jirtu kanan eegdan isin warri biyyaa maal taatan kan intalti teessan tiiktookumarraa iyyaa ooltu kan feesbuukarra bakka hunda jirtu mee intala teessan laala waan isin irra jirtu ifii badii kophat dalaydu bira kutteeti is miskiina meeqaa hirriiba dhoorkaa jirti. Haaya. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu ja Rabbiin. Aboo yaa warra Rabbitti amantan. Quu anfusakum lubbuu teessan tiisaa. Lubbuu teessan baasaa. Maalirraa? Lubbuu teessan maalirraa baaftan? Ibiddarraa lubbuu teessan tiisaa. Ibiddarraa lubbuu teessan baasaa. Bitadhaa jaa Rabbiin. If dhaqqaba. San qofaa miti yaa Muhammadoo. Wa ahliikum naaraa. Warra keessanis ibiddarraa tiisaa jaa. Mee dubartii kana dhiirti shukkuumtee TikTok irratti mulluq goote tanaa jaartii namaa ta'a hoggaa mana dhufte. Tuni ilmaan diin irra ni guddifti. Yoonii fi diin irratti warri hin guddifne ifiifuu mataan isii gallakkifamte re'een hoggaa gallakkisan hin dhaabbattu bara. Akkas mudattee jirti. Ati immoo abbaan itti gaafatama qabda. Intala tana deebisi diin irratti guddisi jechuudha. Warra kee ibidda irraa baasi yaa Rabbiin lubbuu teetii fi warra kee ilmaan kee waquuduha annaas ibiddi tun namaan qabsiifamti dhakaa fi namaan qabsiifamti Rabbiitu jaa. Ibidda kanarraa muruun isaa akum jechu boo. Dubartii teessan ajaja waan Rabbiitti isin ajajetti jechuu. Hijaaba uffadhu jaan qaama keessatti taradhu jaan salaata sirrii irratti ka salaat waan Rabbiin irraa dhoorka waan Rabbiin itti ajajeerti ajaja jechuudha. Sodaa Rabbii rakkattu godha fala yakhdaana bilqawli dubartiinis jecha qaqqabdee mimmi'eeffattee tottolfattee qalbii nama dhukkubni itti jiruu fuudhuu irraa ni dhoorke Rabbiin. Qawlan ma'ruufan jecha gartee so'aaba qabu dubbachuu jecha gartee qalbii namaa hin sossoofne dubbachuu kana ka Rabbiin itti ajaje. Wayaqarna fi buyuutihin mana akka teessu ajaje Rabbiin. Dubartiin akka mana gatteessu naamusa isiitiin ilmaan guddisu wanni isiirra jiru ilmaan isii diinarra guddifachuu abbaa mana isii khaddamachuu mana isii eeggachuu kana dubartiin deemtee.